Hin jiru. Hin jiru irraa qoomii tana malee. Idan namni gartee yaamicha salaata shanan masgiidatti yaamamu wayta Allahu akbar Allahu akbar hayya ala salaa hayya ala falaa sigale hayya ala salaa hayya ala falaa ja'anii wayta yaaman sigalu jiraami wayta yaaman dhaqu san qofaa gartee sirri kanna san qofaa sirri kanna hin jiru jechuun bu'aan takka. Amma si galtee? وهذا من أكبر البلاء مصيبة jechuun musiibaa hamtuu harkaanu qabdu balaa hamtuu harkaanu qabdu sheekonni oo iyyanii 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 firditti yookaan doolaara 30,000 yookaan 20,000 fa'aa harkatan. Sigale jira qawmiin gartee waan biraatti hin baafne sigale diin malee waan biraatti hin baafne sigale khalaas. لأنه بك قرتي يوم القيامة اتي ربي سقافته لا تذول قدم عبد حتى يسأل عن أربعة miilli gabrichaa achi hin deemu hanga waa afur irraa rabbiin gaafatu. Umrii tee maaliif fitte? Dardarummaa tee maaliif fitte? Horii kana eeysaa fiddee eeysa baafte? Eeysaa fidde? Halaaliif fiddee? Hayyee, halaaliif fidde. Eeysa baafte hoo? Maalirra baafte? Maalirra baafte? Cubbuurra baafte moo maalirra baafte? Jee si kadhatti si gaafataa jechuudha. Takka takkatti. Sigalee? وهكذا وهكذا. إذن tanaaf waan jee وفي حديث تتداعى الأمم بين النبي صلى الله عليه وسلم داء dhukkuba gartee تتداعى الأمم ummanni isin dura walirratti isin yaaman isinirra gartee wal yaaman isin yaamanii gartee daaraa isin godhan akka gartee hadiisa يوشك الأمم أن تتداعى أن تداعى عليكم يوشك الأمم laaladhu sigalee يوشك الأمم jechu أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها akka namni qoriirra wal yaamutti ummanni gartee sigalee isinirra wal yaama isin daaraa godhuuf. داء الوهن بسبب حب الدنيا وكراهية الموت. Duuba tanaaf أو من قلتنا يومئذ يا رسول الله nuti nu waati qooyi gartee akka namni qoriitti wal yaamutti wal walin nu yaamanii gartee nu fixanii akka namni qorii irratti konyaa dhufa konyaa hodhayi hodhayi jee gartee wal yaamu galee wal yaamanii jechuudha. Qoriirra wal yaamanii gutakka xam godhan. Sanitti gartee daaraa isin godhan. Wayita kana duuba gartee أو من قلة نحن يومئذ أو من قلة نحن يومئذ hay guyyaa san nuti gartee waan waa xiqqoo taaneeti. قال بل أنتم يومئذ كثيرون isin hedduu guyyaa san ولكنكم غثاء كغثاء السيل hoomachuma hoomacha baharaati isin. Hoomachi baharaa maal godha? Bu'aa kan qabu. ولينزعن من صدور عدوكم ni baasa rabbiin qoma gartee adawwii keessanii keessaa المهابة الخوف sodaa baaseeti sodaa adawwii teessan keessaa baaseeti isin yaa warra muslimaa adawwii teessan keessaa sodaa baaseeti isin keessa immoo jaalala duniyaa darbee adawwiin teessan sodaa malee dhuftee daaraa isin gooti. Kunoo immoo uma ammatti jiru nagarrooti. Waan ammatti jirru agarreeti agartee aalamni muslimaa kun akka jirutti maallaqa jala fiigan. Maallaqni har'a eessa jira? Biyya islaamaa jira jii kaabbaa. Tiraamp Ameerikaa irraa ka'ee Suudii dhaqee maallaqa dilasan 1 trillion invest godhaa jee Qatar dhaqee 1.2 trillion Dubaay dhaqee akkasumatti. Sigalee? Maallaqni duuba gartee eessa jira ree? Warri biraani kanna eenyutti kanna? Eenyutti kanna maallaqa dila kana? Eenyutti gartee deemee invest godha Ameerikaa irratti? Dhiga obboleessoo. Agartee ma dubbii? Hubbukum hubbu duniyaa wa karaahiyatul mawt. Tana tanu halaaqte nuti. Hubbu duniyaa, duniyaa jaalachuu fi wa karaahiyatul mawt. Du'a jibbu. Namni nurra gartee ma duniyaa jaalatu ni jira. Ka du'a gartee jibbu ni jira. Hin feenu du'a. Du'a hin feenu. Akthiru min dhikri haadhimi ladhaat jeemi. Mi'a murtuu tana gartee dummeessa du'a tana. Sigalee? Ikhwaan, ilaalaa. Maalleenichi ganda Islaamaa, ganda ummata Muslimaa jira. Duniyaa tana eenyu jaalata? Nuyi jiika boo. Du'a eenyu jibba? Nuyi jiika. Akkas sodaa isaan keessaa baasee nuun qixaaxee Rabbiin subhaana wa ta'ala. Idan hubbu duniyaa wa karaahiyatul mawt akkana nu goote. Akhiiran, yeroo hedduu nuti salaata dhiifneeti, waa cufa dhiifnee, bikka silaa Rabbitti hirkannu shanyii irratti hirkanna, sabarratti hirkanna. Shanyii teenyarra hirkachuu, sabarra hirkachuu laa. Shanyii tee jaaladhu, shanyii tee baradhu, saba kee jaaladhu, saba kee akka inni hin miidhamne gartee gargaari, sabni kee akka zulmiin daleeyne dhaabbadhu jiini. Si galee? Sabni kee akka miidhaa gartee gadi hin gaggeessine dhaabbadhu jiini jechuu ni dandeessa. Gurbaa shanyii keetii tokko gad taa'e jechuu ni dandeessa. Dhorkuu ni dandeessa. Salaata tayyajuu ni dandeessa. Mastaxaana hin dandeenye nuti. Illaa nuti shanyii fi gandummaa fi gartee sabummaas maal irratti? Munkara irratti fayyadamna. Munkara irratti fayyadamna. Ummata yoo Rabbiin xiqqoo takka gartee waan takka aangoo harka kaa'e, millennium shubbisu. Sigalee shubbisu. Ummata takkaa gartee alhamdulillaahi Rabbiin gartee aangoo nuu kannee je'ee nama salaatee yaa Rabbi galanni si haa ga'u jedhu agartu. Maaree goone lafaanee akkasi finne, maareedhaan akkas taane, oduu akkas jaaniiti, sigalee dhukkeen itti kaati. Agartee kufru ni'imaa agarteeti. Kufru ni'imaa agartee. Wayita Rabbiin subhaana wa ta'ala aangoo sii kanne ni'ima. Wayita Rabbiin qabeenya sii kanne ni'ima. Wayita Islaamummaa sii kanne ni'ima. Wayita imaana sii kanne ni'ima. Idan ni'imaa tana yoo wallaalte hoo, niqma qixaaxaa boodaan dhufaa jechuudha. Qixaaxaa boodaan dhufa. Hanga duniyaan ta'etis daaraa taate, atillee dhabamtu takka taata. Atuu ni dhabamtaan siin jee, duniyaa ta'e ati. Atuu ni dhabamta. Man baxxa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Man baxxa bihi amaluhu. Man baxxa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Hadiisa ajaa'ibaati. Qaala Imaamu Nawawi waan jee, man kaana amaluhu naaqis, nama dalagaan isaa hirruu, ka salaatan salaan sigalee, ka zulmiin gartee lafa balleeyse, amaluhu naaqis, lam yalhaqhu bimartabati ashaabil amaal, sadarkaa warra qacoollo dalagatuu jala yoon dhagin, sigalee, fayanbagii allaa yattakila, irkachuu dhabuu, alaa sharafi nasab. Ani bar shanyii kanaati, nuti bar shanyii mootiiti, nuti bar shanyii minxiqishooti, nuti bar shanyii maarree maarreeti je'ee gartee waada laa yanfa'u kaabba sin fayyaddu tun. Ilmaan maarree minxiqishoodha ka kutaa kaanis gabbee, nuti ilmaan maarree minxiqishoodha ka kutaa kaanis gabbee, nuti ilmaan maarree maarreedha ka kutaa kaanis gabbee, nuti ilmaan maarree maarree. Ummata gartee du'e. Tilka ummatun qad khalat abba. Ummanni dabre waan dabreen. Laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Isaanillee waan dalagatanii isaanii ta'e, isinillee waan dalagattanii isinii ta'e. Wanni shanyii teetiin dhaadattu hin jiru, wanni saba keetiin dhaadattu hin jiru, wanni ganda keetiin dhaadattu hin jiru. Dhaabi waan kana. Dhaabi waan kana. Namni osoo salaatee Islaamummaa wal jaalate gandaan waliin qaqqalu, gandaan waliin ajjeesu, kutaan waliin qaqqalu, kutaan waliin kamalee hin godhu. Kun cufti maali? Tarbiyaa banne boonuti. Salaatuma gartee isa kana silaa namni gartee guutee masgida salaate, Quraana kana osoo qaree, namni kun nam tokko akkasitti hin miidhu. Nam tokko wal hin miidhu, nam tokko wal hin saamu. Akka jiru qoomiin tun silaa waliin dalagatti. Hizdii cufa keessaa baasa Rabbiin. Li'annahu naman salaanne, nama Qur'aana hin qaraane, hizdiidhaan guutame, beekamaadha kun. Beekamaa. Haasidun alaa wajhil ardii, nama gartee sigalee imaana takka hin qabne, warra salaata gartee burreessu, warra salaata taphate, akkana areeda qaba. Amaareenis kun akkanaami waa takka jechuudha. Imaan qalala'u. Kanaafuu salaata kee hin dhiisin, Quraana kee guyyaa qara'uu hin dhiisin, istighfaara hin dhiisin. Wanni sii dhaamnu malee deddeebinee jechuudha. Jaalattee jibbitee. If hin halaakin, if hin balleessin. If hin balleessin. Duniyaan salaataa hojii tolti. Sigalee duniyaa dura salaata. Waan dura dhufteef beeki. Wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liya'buduun. Jinnii fi insii illaa liyuwahhiduun, akkana tokkichoomsaniif. Rabbiin tokkichoomsuun salaata dalagachuu si dhorkiti? Rabbi tokkichoomsuun dalagachuu si dhorkiti? Laa. Dalagadhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dalagattee qoonqoo nyaattu malee Rabbiif dhaabbachuu dandeessaa? Dhaabbachuu dandeessaa? Salaata yoo gartee Suuratul Baqraa guutuu sirra qaraan dhaabbachuu dandeessaa? Yoo waan nagayaan nyaatin, dalagattee waan nagayaa yoo hin nyaatin. Miilli kee kun ispoortii yoo jabaan ta'in dhaabbachuu dandeessaa? Loluudha malee. Salaata dheereessan jee lolaa jechuudha. Kanaaf shari'aan hin dheereessinaa jette. Namatti hin dheereessinaa. Feetu halkan kee leeylii dheereessadhu. Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alayhi Suuratul Baqraa fixee, utaalee Suuratu Aala Imraan, utaalee Suuratu Nisaa fixee, Aala Imraanitti as deebi'ee. Mee ati dhaabbata tokkommee Suuratul Baqraa fixime. Skoot miilli kee kun akkam maal nyaachuu ture? Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alayhi maal godhuu ture? Obboleessoo, yaa ummata, yaa ummata, laa duniyaa wala akhiraa. Wallaahi duniyaas hin qabnu, akhiraas hin qabnu. Galee waan takka harkaa hin qabnu. Nama gartee salaata sirri salaatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si galee keeysisaa maali? Tujaara, tujaara akkasii insha Allah.